waaq ayyoon kadhattanii dhageessifattanii beettan dhageessifattanii dha hundumaa warra waaqayyo muudama siniif laate warra waaqayyo saba isaaf isa dura akka dhaabattaniif nuuf eeyyametu as jirra. Haboo qabna jechuudha. Haboo qabna. Kanaaf mee garaa cabaadhaan afuura bullaadhaan teessoo waaqayyootti dhiyaanna. Dursinee waaqayyoon galateeffanna. Waaqayyoo bara 2015 hunduma keenya gargaaree waaqayyo bara haaraa kanatti nu dabarseera waan ta'eef nagaama fayyaa nuu laatee wal nu agarsiisuu isaaf iyyuu galanni isaaf haa ta'u. Iddoo jirtanitti isin jiraachisee anaanis hunduma keenya nu jiraachisee baruma hamaa kanammoo bara ulfaataa kanammoo bara ba'anii galuun ulfaataa ta'e kana keessa hojii isaa akka hojjennuuf immoo nuuf eeyyamee isuma nagaan olitti nu fide kanaaf mee dursinee mee waaqayyoon galateeffachuudhaan jalqabna. Waaqayyoof galanni hinuma ta'a. Ta'ees ta'uu baatees irratees guutees mijatees mijachuu baatees waaqayyo kun waaqa galateeffamuun isaaf ta'uudha. Galata laanna waaqa kanaaf yeroo muraasaaf. Haalleluuya. Waaqayyoo isaayyaan asinii baayise amma irratti akkasin hojii isaa akka hojjettaniif isin gargaare galateeffadhaame. Galata aarsaa godhee kannaa dhiyeessu jedhameti irree dubbiinsaa. Galata aarsaa godhee kannaaf dhiyeessu inni na ulfeessaayedha. Yommuu nuun galateeffannu waaqayyo hin ulfaata. Waaqayyo ulfin argata. Kanaaf galataan jalqabna. Galata tutaf waka kenya gammachun kangute arsa adesina ennul fatada humna kabesa Waqni waaqa gara lafessa galatatu taaf waaqa keenya gammachuun kan guute aarsaa dhiyeessina ennu ulfaataadhaam humna qabeessa waaqni waaqa gara lafessa isas nu jiraachiseef galatatu ta'a. Galata tutaaf waaqa keenya gammachuun kan guute aarsaa dhiyeessina ennu ulfaataadhaam humna qabeessa waaqni waaqa gara lafessa. Galata tutaa waaqayyoof. Mee waaqayyoof galata fidaa. Waaqayyoof galataa fidna. Mana keessan keessa, mana koo keessa, mana keenya keessa galatatu jira. Waaqayyo isaa hojii isaa irratti hammammaatti nu gargaareef galata laanna. Amanamaadha jedhee hojii isaa irra nu dhaabuu isaatiif. Namoota amanamoo hin taane amanamoota jedhee hojii isaa irra waan nu dhaabeef dursineen galateeffanna. Siyaa galatu. Waaqa keessa abboota keenyaa wajjin taane hangafoota keenyaa wajjin taane warra maasii waaqayyoo keessatti hidhata taane hundumaa olii wajjin taane haalleluuya. Yesus waaqayyoof galata dhangalaasuudhaan jalqabna. Hallelujah.
واقيو قدادا واقيو جبادا واقيو انغو قبيس واقيو جراتا بربرات واقيو متاوان هندومات هللويا واقيو غرغارادا واقيو اولتشادا واقيو اوفكلتشادا لادا واقيو فغلت اميو هللويا Hallelujah dubbadda waqayyo ke sanduratti waqayyo fgalata dangalasa barrun sanu batera mobasa ke sanu dofatera namaharra na godatera si godatera nu godatera halu malufata afjaba kana ke sottimoni wajjinin taera enni gara ke nya gore waqayyo to tawda bate galatala na waqayyo Sifta aya Jesus sifatau Olfene Sifta aya Jesus sifatau Galani jenname Galani Sifta aya gofta Sifta aya Jesus sifatau Olfene Sifta aya Jesus sifatau Oya gofta Oya gofta Galani gudda sifatau Galani gudda sifatau Galani gudda Galani gudda Galani gudda Oya gofta Galani gudda sifata ati gofta Galani gudda Galani gudda Galani gudda Meka ingala tamba Fula sadurande debia Meka ingala tamba Beka ingala tamba Fula saduranda debia Wakayo garira Guya gedirati Gacha manamana Mana galgalati Kanisa manate Itti gale kolu Kamachuna mata Gadda kamfachasu Wakayo garira Ya gedrati kachana manama managalgala hallelujah kanisa manate etigale ko kamachuna mata gadan kanfachasu mekaine galatamba Sadurande debia Meka ingala chamba Fula sadurande debia Galani Sifta aya gofta Yesu Sifatau Jedabinta wakayuf Ulfini Sifta aya gofta Yesu Sifata Galata sata wakayuf galata lana mayu Inta wakayuf galan Hallelujah Ulfat Duan nujrachistif Ulfadu debistewano litinu kabdef Ulfadu namaharrawanu gotef Ulfadu kesa irrachu kesa chabumale arrawanu gesef Ulfadu abbota kanaf Ulfadu hadota kof Ulfadu riyota kof
ulfaddu garbota ke iddo kana jiranif warra waamichi ke irra jiru kanaaf ulfaad warra filatte kanaaf ulfaad warra ija godatte warra afaan godatte warra tidimma baatu kanaaf ulfaad ojjetota ke kanaaf ulfaad warra maasii ke keessatti qusatte kanaaf ulfaad warra barakanat immatti ba'ajirtu baroota keessatti ittiin qotaa turte kanaaf ulfaad ulfaaddu ulfaaddu waaqayyo waa'ee walii keenyaaf si haa galatu mee waa'ee moolii walii keenyaaf waaqayyoon galateeffanna waa'ee moolii walii keenyaaf waaqayyoon galateeffanna haalleluuyaa obboleettii sibira jirtuuf waaqayyoof galanni haa ta'uuf obboleessa sibira jiruuf waaqayyoof galanni haa ta'uuf abboota nu gidduu jiraniif haalleluuyaa waaqayyoof galanni haa ta'uuf abboota nun dhabsiisne waaqayyo angafoota nun dhabsiifne waaqayyo waaqayyo isa hojii isaa keessatti nu golbusate galateeffanna ammas hojii isin jalqabdan darbaa jira dhaloota dhaalaa jira waaqayyoof galata dhiyeessuudhaan an jalqaban keessa koo galatatu jira waaqayyoos akka warra moo'ee duulaa galutti nu adeemsisuuf kiristoosiin beekuus akka foolii urgaa'utti harka keenyaan isa iddoo hundumaan ga'uuf galanni haa ta'u akka warra moo'ee duulaa galutti moo'icha waaqayyo waggaa kana keetti nuu kenne yaadachaa galateeffanname moo'icha waaqayyo waggaa darbe nuuf laate yaadachaa siyaa galatu galanni siyaa ga'u galanni siyaa ga'u galanni siyaa ga'u galanni siyaa ga'u teessa waaqayyoo saraaraan ayyaanaan guute dura jirra daqiiqaa muraasa moo galateeffachinaa keetu jirru waaqayyoon araara kadhanna mi'a waaqayyoon araara kadhanna anatu yakkee yoo ta'eef hangafootatu yakkee yoo ta'eef hojjetoota mana isaatu yakkine yoo taaneef waaqayyo araar jenna yeekkamsa kana nurraa kaasee inna waaqayyo dhaheecha kana nurraa kaasee adaba kana nurraa kaasee fuula araaraa kee nuu deebisenna araar jenname araarri waaqayyo bulee haaraa dha araarri waaqayyo yeroo hundumaan haareeffama amma irra walitti qabamuun keenya tokko waa'ee biyya keenyaati dhaqaa sammuu keessaniin deemaame baadiyyaa dur keessa deemaa turre ganda dur keessa deemaa turre aanaa keessa deemaa turre godina keessa deemaa turre arra waan ta'aa jiru kana yaadaa mee waaqayyoon araara jenna
yadame barakenya tu barabar sate barade kam sate baradu ate abota ko arar jeda adota ko arar jeda riyota ko arar jeda lubota astarota lallabota farfatota gistota walda abota manti daldaltota barakenyatu miyarar jin kana siniti mun number watch swaq yudrati dubba namni ola wallachu daddabe gammachu oli oli gau gaddo oli oli gau daddabe nuyu dem ne tajajilu daddabni fagor radufne biyedalanni daku daddamni nafikenya kelda matati lafadiga tati rabur duwadagen beli nama fitajira ukubi busalle nama fitajira megaraj abadan waq yedrot yan maltube ga namato kwargate di sudanda waq hiniftu jedemiti abraham hiniftu ammasi wargat hiniftu ammasi wargat hiniftu ammasi wargat hiniftu jedature waqayyo jinul falma igarami manin jemim manin barikenya alifte barabarsa allinama itumade muarcha ekamzake yonuragafte malta arka kenya ballivane ararazinje chajra ejikeno namillatu ya gofta yesus wakara mimi mankenya afgara kenya waqe drata kalamdi malif bariko barabar sate barade kam sate baraduate ana tusi yakke ote na isi enna waqayyon rakkinatu nu birajira yote nu tusi yakke waqay nu tuballis nje chajra ararajen sabako dage ngadi buye de mitire waqayyo yena mahinnaga ini yena waqayyoch wambra gocho daddemni kanan daddemnu jara na waqayyo ti yina habohi du qabdu habohi ku qabdu waramu dam tani daishin bakkabuto tadashin karake san waqayyo namo tadage shifata arikenya maliftai barabarsa lenama itumade muarcha ne kamsaki
yonu raka afte malta arka kenya balli vanne ararashin jacha jirra eji kenu na millatu ya gofta yesus wakarra arka kenya balli vanne arka kenya balli vanne ararashin jacha jirra Jikenu na millatu ya gofta Yesus wakarra barri kenya malifta e barabarsa dalina ma itu madem kenya bolli Jikenu na millatu warre dandeenyu si tokko dhaabanne harka keenya waaqayyootti ballifne araar jennu harka keenya waaqayyootti ballifne harka keessan gara waaqayyootti ol kaaftanii yoo kadhattan jedhamee caafamee jira waan ta'eef harka keenya waaqayyootti barri keenya maaliif ta'ee barabaarsa Lina ma itu made mu arca de kamsake yonurakafte malta arka kenya balli fanne ararasin jachajra ijikenu namillatu ya gofta yesus wakar imballi fannar ka kenya waqiyo irat arka kenja ararasu ijikenu namillatu ya gofta yesus arka kenya balli fanne amayyu arka kenja ararasu arar lafa kenyaf arar dache kenyaf arar ganda kenyaf arar ana kenyaf arar godina kenyaf arar adoli kenyaf abodi kenyaf biya kenyaf arar arka kenya balli fanne ararasin jacha jirra ijikenu na millatu ya gofta yesus wakarra barri kenya malif ta'e barabarsa sake merka kenya ballifne arar jenna ammayo arar isa sanatti quban qabnunun arar jenna waqayyon ursine arar jenna olgenye arar jenna angafota kenya qabanne arar jenna arar nuga jenna waqayyon qufne ndadabne enni caalu nutti ndufin arar jenna waqayyon arar izgo arar ofu arar arar garan kenya madad arar kesi kenya gaddad arar sammun kenya qabamaad arar
namnin kadatin injiratin waqayyo duratti namnin kadatin injiratin waam birafoli waam ne jarakana kanuma folu waam ne oliyo jintane waqayyo duratti mimmanke nya garake nya dangala fanna kadadda bonna dara kadadda adonni kadadda angafonni kadadda lubonni kadadda basaronni kadadda rajonni kadadda farfattonni kadadda nallabonni kadadda naggadonni kadadda malo wak malo ya wak malo ya wak مالو يا واقعي فلد أمني بلد أمني فرمات أمني ميدا ميجي سكينة ميدا مين قدني مالو ماليف قدن وغر سيفتا واقعي مالي برقو كيسا كنتي مالي برساني كيسا كنتي نوتي يكي نماري نوتي قرار راكات نماري نوتي بلس نماري نوتي ديبودت دب نماري Batin kajela perdi paraden kula tau ke nambeka nambeka dubi dubatin kajela perdi paraden kula tau ke nambeka dubatin kajela prati paraden kula tauke nambeka nambeka dubatin kajela prati paraden kula tauke nambeka kulkullu kulkullota ya yesus moti motota Bitanke dabankabu galaniko molsina kabu kolkollo kolkollota ya yesus moti motota bitanke dabankabu galaniko molsina kabu dubbi dubbatene kajela prati paradene kulla tauke nambeka nambeka dubedu batte kajela prati paradene kulla tauke nambeka kulkullu kulkullota ya yesus moti motota kulkullu kulkullota ya yesus moti motota Bantini waka baname Yesus merga basata e Nanarge anarge Nanarge nanarge Elma basa papomame kite male olka pame nanarge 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 abba sabra yesus ulfina ulfina gonfachusa Sabra Jesus Olfina Olfina gompachusa Nagenyera Abba Sabra
كوني ساني جان لدو إساني تغمدو نجين يرى أبا سابرا كوني ساني جان لدو إساني تغمدو عبدي غلطي بما عبدي غلطي بما عبدي غلطي بما يسوس هلا وكيو غم فتيمي دا غم كي تكهنين كم نغن كم عبدي غلطي بما عبدي غلطي بما عبدي غلطي بما يسوس مجا وكيو جابسيتي عرفي دعا بكاميرا بكاميرا تاون كيمو وقرتي سيب سجاد مال برتي سيب سجاد مال ارغموتا كما كتلاني ما جل فرا هندماني وقرتي سيب سجاد مال برتي سيب سجاد مال ارغموتا كما كتلاني ما جل فرا هندماني دوبي دوباتين كجيلا فردي فرديني كلا تاوكي نمبيكام نمبيكا دوبي دوباتين كجيلا فردي فرديني كلا تاوكي نمبيكا Jesus timotata bitanke tbankab galani kenyu sina gabo ditabi arpanu mangudoni suni walarkapudani twarangal patini kullo jadani sipaso kan kenyu zitat galani paso Anko zitato lungalan nansi farso Ditami arpanu mangudoni suni Walarkapudani twarangal patini Kulkullo jalani zifarso Anko zitato lungalan nansi farso Anko zitato lungalan nansi farso Chadurai chache galatan barbata dukha nicha
dura icha che sagadan porpada galani chatane fannaba dukani chatane fannaba dukani chadura icha che galatan porpada dukani chadura icha che galatan porpada dukani chatane fannuba dukani chatane ifanuba dukani chadurai jachine galata parvana dukani chadurai jachine galata parvana dukani chatane ifanuba dukani chatane ifanuba rakon garagara karako gubara ye munaku namu ichiko yesu sira imbukau herarako yerontumanan kirara rakon garagara karako gubara ye munaku namu ichiko yesu sira imbukau yerontuma kirarako nan kirara galani chadurai jache galatan parvada galani chadurai jache galatan parvada galani chatane gamatan ba galani chatane ulupinatan ba barsi sota amanti barsi sota kitirara dukati chichani dapachu barerara kanafumat hilakau isan kesadar bohara kanafumat hilakau isan kesadar bohara titamir panumangudoni suni walarkapudani twarangalpatini Logo logo jalani ti paso kan ko sitato lugalanna si paso susko kan ko sitato lugalanna si paso ditami arpanu mangudoni suni walarkapudani twarangalpatin logo jalani ti paso kan ko sitato lugalanna si farso ya waka yo hundmanoli si prabama muktini fale ya waka yo hundmanoli si prabama muktini fale nyuka pasi sora Pasisora, ah, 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 ah,
Cholloponi bua purji barite dukhani
dukani gurachan urji barite cholo pobu era gota yate la falta barbanda ha butu darka koni sagale gala takenga agesi panna pakenga tenne ingumno sendo pentu amma wanna ka paite tenne ingumno sendo pentu amma wanna ka paite tenne ingumno sendo pentu amma wanna ka paite. Come che te la te aginato Gianne singono Se no peno Dukka na mamma amato A mamma wanna A kafai Gianne Gianne singono Se no peno A mamma wanna A kafai Gianne Aboti, aboti, harkiberre, chene singumnu, sino peno, amama wana, makafayina, tokolama jade, laka undandau, garumba kena ra, tilma undandau, sena yadatame, hinirampatamne, gola kesa kaba, ganindu patamne, Hallelujah! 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 Jesus, mano, sumi buduka! Hallelujah! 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 Kodapate harka ko kabde sinache sifate tutike na bate yo man situl pade mi ipande narke mi gnom sinjalade gana na dirire dura kodapate harka ko kabde sinache sifate tutike na bate mi yo man situl pade Mie pade narke, mie kanam sinjalade. Hallelujah, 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 hallelujah. Jenne, jenne, jenne singupnu, sinupnu, amama wamna. Jenne singubnu sinupeno amama wamna kapa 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 kapa
فردي فرديني كلا تبوكي نمبكا نمبكا دوباتي كجيلا فردي فرديني كلا تبوكي نمبكا كنو دوام بيكاني Ajela prati prateni kula tauke nambeka nambeka Tupidupate Ajela prati prateni kula tauke nambeka Kulkulu jedaka Kulkulu kulkulu ta Ya Yesus muti botata Kulkulu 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 ta Ya Yesus muti botata Bitanke tapankabo Kalaniko sinagabo Kulkulu kulkulota Ya Yesus muti botata Bitanke tapankabo Kalaniko sinagabo Kulkulu kulkulota Ya Yesus muti botata Kulkulu kulkulota Ya Yesus muti botata Kulkul kulkulu kulkulota Ya Yesus tibotota kulkulu kulkulota Ya Yesus kulkulu kulkulota Ya Yesus akale kutada nabsafi kulkulu kulkulota Ya Yesus tibotota kulkulu kulkulota Ya Yesus akale kutada ni kulkulu kulkulota Ya Yesus tibotota Bitanke tabankabo galaniko Hallelujah Woftan sine bisum fandanora Ndwa Kenya waqayyo nu egenu gargare dara kesanu kase dandi badisa du'a barabara keessa dukkana sodaachisa keessa gara ifas dinqisiisa tinu fide waqayyo abba keenya fulfinne yato waqan waqayyo ulfatu nikana nugae warrakkasi keessa warrajiraatan inni nugode waqayyo barabara na ebifo ero tokko tokko akkas jeda mamitire gaafa dhageessanii akkan dubbanne fiddoon dumaatti waa hundumaan dubbattanii yoo hundumaa dubbattanis namnis hubatu hin jiru akkas jedhu yeroo eebba ta'uu miira ta'uu waan isaan beekuu guddaan hin jiru waaqa duwwaatu guddaadha jedhu garuu waaqayyommoo maayidha lafumarrayyuu namni guddaan jiraayidha kanaafi utuu namoonni gurguddoon hin jiraatan ta'ee guddina nawwinu nawwinaare namooti fakkeenya nuu ta'ani namooti amma waanuma argine hawwinu kana mataasaa koo waanuma namoota nu dura jiran irraa argineetu kadhati keenya yaa waaqayyo akka abaluufaa akka abalu warra akkasiifaa na godhii jennee kadhannaa wanta namatti hin tolle immoo gaafa arginu immoo kana ta'uummoo na oolchi kanarraa na eegennee kadhanna mitiire lachuma isaatiif fakkeenya kan ta'anii namoota warra immoo akka kana jireenya wangeelaa jiraachuudhaan fakkeenya nuu ta'anii nu kenne waaqayyo barabaraani maqaansaa ulfaatu sila luba gaaddisaan dubbateera guyyaan arraa guyyaa waleebbisuutii jedhee kaaseera anis wantootuma kanaa wajjin wal qaqqabatee kan jiru sagalee waaqayyoo kaasaa macaafa qulqulluu warri qabannee jirru efesoon ergaa paawuloos qulqulluun gara warra efesoonitti ergee boqonnaa tokko irraan dubbise iddoo adda addaa iddoo muraasa tokko qabxii muraasa irratti dubbadhaa achi gahee addeebi'ee giruu gaafan dhufu dhuma irratti galuun hin oolu gatii ta'eedhaaf gaafan galuu efesoon boqonnaa tokko irratti hin ta'in efesoonuma irratti hin deebi'ee fixa namichi kun akka jechuun as ol seenuu bulchaan mo'ettanii yaaddeena yeroo gabaabaa gidduutti jechuudha waa'ee eebbaa irratti kan hin dubbadhu ammas ana namni. Karaa baay'eedhaan naamusa gallakkisee adeemsa karaa adda addaa kan adeemu eebba barbaacha. Garuu daandii eebbaa, toora eebbaa, seera eebbaa, qajeelfama isaa immoo macaafni qulqulluun keenya lafa nuu kaa'ee jira. Efesoon boqonnaa tokko lakkoofsa 3 kaasee amma lakkoofsa
afuriti ondubise akkana jeda waqayyof abba gofta kenye yesus kristos isakara kristos ebba afura hunduman wan waqarrati nis nu ebbisef galanniyata inni umamu biyalafa durayyu warra qulqullaan warra isa duratti mudaayin qamne akkataanuuf jaalalaan karaa kristos nufowateeraayedha kadhata gabaabaa mataa gadi qabanne akka waaqayyo nutti dubbatuuf kadhanna waaqa abrahaam waaqa isiyaaq waaqa yaaqoob waaqa raajotaa waaqa ergamootaa waaqa abboota keenya karaa fayyisaa keenya gooftaa keenya yesus kristos hunduma keenyaaf waaqa abbaa kan nuuf taate mi'a abbummaa kee kan nutti agarsiifte karaa ilma kee galanni siifa ta'u sagalee kee nuuf eebbisi anis dadhabaa garbichi kee sagalee kee akka ta'utti yaa waaqayyo dubbachuu akkan danda'u afuura keetiin ayyaana keetiin na hirkisi maqaa yesus yette amen. Waa'ee eebbaati kan hin dubbadhu qabxoota tokko tokko muraasa baay'ee turran tutturin kaasuudhaaf yaalii nan godha yeroon qabu yeroo gabaabaa sana keessatti namni kan inni barbaadu kan inni baay'eedhamu akkuman sila siniin jedhee eebba barbaacha eebba barbaacha dhama'uun dharra'uun dafquun sirriidhumaa dogoggora tokkos hin qabu maaliif waaqayyoyyuu eebba ilmaan namaa dhamaatii keessa kaa'eera dhibaa'ummaa keessan keenye ciisaa ooluu keessan keenye walamachuu keessan keenye maqaa balleessuu keessan keenye dhama'uu keessa kaa'eera isa kana gaafa fudhattan yettanii cubbuun ajajamuu dhiisuma si'a tokkootiin dhufe eebbi hafuuraa garuu gooftaa keenya yesus kristos teessoosaa waaqayyo abbaa wajjin isa jiru foon uffatee lafarra akka inni dhufu dallaa saawwaa keessatti akka inni dhalatu akka inni beela'u akka inni dheebotu akka inni gaddu akka inni aaru akka inni dadhabu macaafni qulqulluun akka dhugaa ba'utti cubbuudhaan alatti karaa hundumaa akka keenya maal ta'e ilaalameeraedha macaafni qulqulluun qoramee ilaalameeraedha karaa sana hundumaatiin ba'emmoo gaaf tokko maal jedheera lubbuun koo hamma du'aatti maal taateettiidha dhiphatteetti gadduusaas agarsiisa isa caalaa ammoo maayidha dafqa hundumtuu keessaa dhumee dhumarratti dafqa maalii dhiigeedha dafqa dhiigaa akka inni dafqe dubbata beettonni akka jedhanitti namni gaafa baay'ee teenshandi ta'ee dhiphatee maaksimamiisa dhumaarra gaafa ga'u dhiigi namaa kun bishaan ta'aa jedhu kitaaba tokko tokko irraa akkan dubbiseef yeroo ilaalu baqqaa isatti dhumatti gaafa dhibbina baay'ina keessa namni gaafa garmalee ta'u inni kun noormaalitii isaa gallakkisee achitti geeddaramaa jedhu gooftaan keenya yesus kristos eebba afuuraatiin nu dheebbisuudhaaf hamma kana dhiphateera ofiisaa irratti waa dabaluudhaaf jedheetu hin ta'in maqaa irratti dabalachuudhaaf jedheetu hin ta'in lafa nuyi jirru ilmaan badiisaa mootummaa isaarraa fagaannee ijoollee dheekkamsaa waaqayyoorraa adda baanee lafa jirrutti dhufee ijoollee isaa nu godhatee eebba afuuraa eebba waaqarraatiin nu eebbisuudhaaf kristos hamma kana dhama'e. Kanaafin sila maal jedha namichi kun jettanii warri gurra qeensitan jirtu dhamaatii keessa kaa'eera waaqayyoorraa kan nu arginu waaqayyo deebi'ee poozishinii ilmaan namaa karaa cubbuu addaam gallakkise akka inni deebi'ee overcome godhe argatu maal godhe dhamaatii keessa kaa'e kristos dhamaatii san hunduma akka namoonni tokko tokko jedhan ergamaa koon abboomaa kana naafa fidu jedhanii buddeena faan kaa'achuullee jibbanii na dabbare jedhaniitu ergamaan dhufee buddeena faan san kaa'e barbaadanii achi keessan ta'u akkuma beela'anitti oolu malee ergamaan buddeena faan naman kaa'u. Akkuma beela'anitti oolu malee bishaanis naman obaasu waaqayyo bishaan dhuguudhaaf konshasii dheebachuu keenya beeku beela'uu keenya beeku nu keessa kaa'edha harka hiixatee buddufatee dhugus nuu kenneera maqaan waaqayyo ulfaatu kanaaf waaqayyoedha karaa kristos jalqaba irratti maal nu godhee nu eebbisee eebba waaqarraa jireenya bara baraa qulqullummaa akaakuu keenyaan hin taane isa kana nuuf kennee jedheetu
waaqayyo abbaan gooftaa keenya yesus kristos isa karaa kristos eebba hafuuraa hundumaan waan waaqarraatiinis nu eebbiseef galanni haa ta'uudha. Kanaaf jireenya marganne bakka marganne kana maqaan marganne amantoota sedhamne ijoollee waaqayyoo jedhamne itti waamamne araara waaqayyoo abbaa wajjiniin araaramne kana karaa kam argattan nuun jedha? Karaa kristos argattanii nuun jedha. Iddoo adda kana irratti jiraachuu karaa kana argattan jedhee eebba sana karaa karaa irra kaa'ee inni jalqabaa waaqayyoo karaa karaan isin eebbisee jedheetu. Phexros immoo ergaasaa Phexros duraa boqonnaa 3:9 irrattanii gaafa laaltan maalidha? Hin abaarinaa jedha. Abaarsaaf hin waamamneedha. Hin aarinaa aariidhaaf hin waamamne. Hamaa hin hojjetinaa isaaf hin waamamneedheetu. Isin eebba dhaaluudhaaf karaa kristos kanaaf waamamtaniitti nuun jedha. Waamichi keenya waaqayyo kan ittiin waame isa kanaadha. Karaa eebba isa kanaa karaa kanaa dhufuudha. Kanaaf yeroo baay'ee nuyi eebba karaa kristos argamne isa olaanaa sana irraanfanneetu wantoota gara biraa irrattitu baay'ee xiyyeeffanna. Namichi D.L. Moody jedhamu tokko dura jeneraalaa yookaan hoogganaa waraanaatu ture. Isa booddee barsiisaa seminaariidhaa ture. Achiisa booddee immoo luba waaldaa ta'ee hojii baay'ee hojjeteera. Akka kana jedha. Namoonni wanti baay'een hundumtu akkuma amma nuyi keessa jirru akkuma nuyi rakkannu kana namni baay'een yeroosaa kan inni gubu waan karaa kristos argamu irrattitu yeroosaa guba malee kristosiin argachuudhaaf yeroosaa hin balleessu jedha. Baay'ee yeroo jireenya namootaa kan nyaatu wanta karaa kristos argamu. Fakkeenyaaf namni dhukkubsate fayyina karaa kam argata? Karaa kristos argata. Namni dhabee rakkate waan butu dhabe amma sila abbaan keenya lubita reessaan akka jedhan utuuma irratti wal lolluu miiluma lamaan lafa irra dhaabbannu wal dhaabne irraa jedhan kan nuyi namni irratti wal lolaa jiru lafa irratti dhuguma yeroo isaan kadhatan utuuma isaan duukaa bo'uun takka sammuu gootti yaa'e. Amma baay'inaan warri ammeenya kan hojjetanii nama walitti naqanii yookaan gola tokko keessa jiru yookaan kuuskii tokko keessa jiru yookaan iddoo tokko jiru yookaan immoo iddoo biraa jiru yookaan immoo hin dhookatu yookaan maqaa geeddaratu. Yookaan waan adda addaa godhu namni giru asii irratti wadhutu maal ta'aa jiru lafa irratti tu wal loluu lafa irra miila lamaan dhaabbatee bahee galuyyuu dhabaa'edha. Giruu maal jedha? Eebba hafuuraa wanta waaqarraa hundumaan waaqayyo karaa eenyu nu eebbise karaa kristos nu eebbise isatti tu waamamne. Kanaafoo eebba waaqarraa kana gaafa yesus kristosii wajjin wal barre gaafa inni gara keenya dhufe gaafa qalbii jijjiirrachuudhaan jalqabne sana arganne cimsinee itti fufne amma dhumaatti guyyaa dhumaa ribaayiniin isheen dhumaa amma cittutti maal ta'u nurra jiraata? Kristos karaa dhugaa jireenya dhameenni nutti himame suni lallaba amantii jabeeffannaa miti yookaan lubbuu haaraa yookaan namoota haaraa itti barsiisan miti. Kanaaf iyyuu inni calqaba amantii keenyaatis xumura amantii keenyaatis maqaan waaqayyoodhaa kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf isa kana eeguun nurra jiraata. Waa'ee eebbaa waaqayyoo jalqabuma gaafa nama eebbisu karaa ilma isaa karaa yesus kristos nu eebbise. Jireenyi nuyi dhiifama cubbuu arganne kun lammata dhalachuun keenya kun eebba daangaan qabne badhaadhummaa badhaadhummaa garasii kan barriirran dabarre. Namni amma birrii biyya kanaa yoo argatee doolaarii barbaada yoo doolaarii argatee waan gara biraa barbaada yookaan waan biraadha barbaada karaa kristos kan waaqayyo ittiin nu eebbise giruu kan hunduma caaluudha. Maqaan waaqayyo ulfaatu. Daddafeen dhubbadha. Inni lammaffaan kan hin kaasu eebba inni kun isa karaa kristos argameedha. Inni lammaffaan immoo eebba karaa abbummaa abbootii yookaan karaa sirna dhalootaa argamuudha. Eebba karaa abbummaa abbootii faazerhuud isa jedhamu abbummaa abbootii yookaan sirna dhaloota isa kanaa seera uumaa boqonnaa 49 irratti dhattanii argattu. Yaaqoob ijoollee isaa walitti qabeetu kottaa ijoollee koo jedhe ijoollee isaatiif ijoollee Yooseef walitti qabee kottaa waan bara dhumaatti isin argatu isinitti himaa jedhe. Yeroo tokko tokko dhiifama isin gaafadha ta'ee isin beeku garuu dhiifama gaafachuuf hin rakkadha dhiisuuf hin rakkadha. Waltajjii gaafa arganneennu namni waltajjii mattachi bahee mucaa'umti waggaa 17, 18, 19 ayyaanni gara biraadha. Laayiniin eebbaa immoo gara biraadha. Abbootii harmootii waaldaa keessa ta'an harka keessan ol kaasaa isiniin eebbisaa jedhu.
ani rozana la fallitu naba ugama waqayyo la fikun nam fulatto chi gadi wan litu naba mikniatu har amana danajiraade sagale waqayyo dubachuura kanafe utu apotin kuna danajira ebisu kara afuras kara dalotas ebisu nafina yamam ada romo mobetu la fa banjirutti anga fikarra saqes yuuna man ina ebisu betu midi la fa baninjirretti karra saqin anga fiyu kan ebisu mekana warrim betani dargaggoni merka abboti ngafaddu machem dargaggoti kan betani kanafi anama manabba kotiti fikarra saqes anga fa la fa banko jirutti giru angu yato ko ebisem beku pastori waldata e garamati tigafadu garasir nella lota tigaf malif waqayyo malgo dera dandi ebba kaera dandi ebba kaera sero mawurtami segal zanratani gafalaltani yaqob waqayyo kuma abrahami waamesa waamera kuma isiaqi waamesa waamera waqa abraham kuma edame waqa isiaq jedame ra waqayyo waqa isiaq kuma edame waqa yaqob jedame waamamera bergit double authority sa yokan abode chalachu da qaba giru abumma sanidin tumayde kottaide kottaide sadefarat sankasu titrut sini ube no bachu dande su kottajo leko ede walti qabetu wan beredu matiru isin argatu isin ittini mayde ebenni tokkon tokkon yo lesa san hunduma ebise gafalettani qorattani bai ye namadi har arrasi achde betani hidde ijolle israel qomo kudalamanu ijolle yosef dabalatani yo qorattani asechde betani sena yosef kattatani ebba waga waqayyo gafasana yaqob isan ebise kesejru laini irradufan karam masih chirraduf wanto kota emiti irraye gedeke yudatti gesse yudane wanin yakanno jeterra kan kae masiinin dufu ture sila gen waqayyo e babboti ka ti kabaju da malgode balbala yuda ke sammo da ke malgode balbala infalam ne balbala masih chirradu fu argate maqa waqayyo da ulfatu ak argate fide muda kanin qamne masiin suni akkan dufu god kanaviyu ebbi waqayyo kara il masih yesus kristos nu ebise akkuma damane barbannu ebbi abumma abbotimmo himbarbaachisa namoni tokko kajjed yo kristos nu abare male abar sejala batani tu jedame caafa mejira jedani maati sani dagatu angafa walda ke sa dagatu angafa biya dagatu angafa karra dagatu giru waqayyo ebbi sani qaqqabsiisu akkuma abokenne abarani qaqqabsiisus abokenne warri ebba kara kristos jiru isaniif gale ebba kara abboti jiru sina damsu imbarbadu akkarattafu imbarbadan dakani hin argu gati teedaf sero bobo qorna furtami segal lakofs tokko kaatan yammaduma tidattani gafalaltan kesuma kanna mota murasa karro kan yuhudada sini kaasera ka yosefi osni sini kaasena titol yosefi gafan walitti qabe yabu mantri tau jireenya sa kalesas hidda wayni kenyan ratu guddatu wede mitire hiddan ittijabate ittichim akkogodan giru in hinka himbed yosefin guyaduma bere kara museda waqayyo saba israelin base ademsa sasana gafa argitani ebbi waqayyo ittin kama amma yaqob ittin yosefin ebise tokkotu lafatna fin akkanni argamerga kanavitu akkuma sillasni ka sero tokko gammas kessa wattaatin yaa guutur ma mitire dugaara dergite tabitilu ba kanaafi fakkeenyaaf injereyan fakkeenyan kaase male dargaggeessa de morattu waliin galle giru sin jennaani mwaan indidu kanaafi yu warraka luba gaaddisaafa kulla fajiranitti guutum maalin godochuuda in faarsa male ne biswechuuda anambero tokko harka ol kaasaa dhame akkana midan bizaati dhukkufatu sukkaara dhukkubsatu nervii nakkarra jiru muriin nakkarra jiru warrakka kooti kun immoo waamtu nuyi baatne jirru waan salphaadha ba'aarumti kun iyyu naafi yeroo namni tokko kan teenye jedhamu
laayiniin kun jarriin warri nu tajaajilan kun addunyaa biraa keessaa dhufanii nu tajaajilu moo maanni gaafan jedhu addunyaa biraa keessaan dhufan numa keessaa ba'an garuu isaan hin balleessine nutu isaan balleesse. Isinii galeera waltajjiin akka kanaa kun akka nu hin banne nu godha abbootii keenya biratti akkaataatti dubbatan akkaataatti eebbisan akkaataatti ka'an gaafa arginu inni kun eebba guddaadha jechuu barbaadeetan. Inni sadaffaan kan hin kaasu eebba karaa warra waaqayyo isaan waamee isaan muudee isaan dibee aboof aangoo taayitaa isaaniif kennee argamudha. Eebba sadaffaa inni kun seera keessa deebii boqonnaa 33 lakkoofsa 1 kaatanii gaafa argitanii hin argattu. Hundaa'uun Museen raajii waaqayyootti mul'atedha. Hundaa'uun macaafni qulqulluun maal jedha isin keessaa raajiin. Yookaan namni mul'ata argu yoo jiraate karaa adda addaan itti dubbadha garbichi koo Museen akka kana miti akka namni hiriyaasaa fuulaaf fuulatti haasofsiisuutti isa maal godhe itti dubbadha jedhee maatiisaa keessaa iyyuu immoo warri Musee irratti ka'anii quxusuu Musee miti Maariyaam angafa manaati kan rasaaqiidha Aroon ittaaneeti Museen mucaa quxusuudha dhaloota isaanii gaafa qorattan garuu maal godheera. Aboo muudama waaqayyo isa waame sanaan dhufee maal godheeraa geggeessaa jaraa ta'eera isaan gaafa isaan sababii gaa'ilaa sababii adda addaa namni macheem isin jibbuudhaa gaafa barbaadu sababii mantaane sababii godha miti isin jibbuu gaafa ka'u maqaa keessa nadheessuudhaaf gaafa ka'u lafuma isin hin dhaabanne kaachiin ka'ee dhufanii gaafa isaanitti ka'an maaf itti dubbachuudhaaf hin qaanoofne jedhee dubbate an kan hin kaasuu barbaadeessa miti yeroo sana eebbisne garuu namichi kun. Meekotta walii wajjin kutaa sana 33 lakkoofsa 1 kaafnaa ilaallu. Eebbi Museen namni waaqayyoo utuu hin dura ittiin Israa'eloota eebbise isa kanatti fufee jiruudhaa jedha. Gaafa jarniisaa adeemsasaa seera keessa deebii boqonnaa 33 xumura golobuu jala gaafa ga'u faayinaalii deemuudhaaf adda ba'u adeemsa lafaa kana golobee xumuruudhaaf gaafa ka'u. Maal godhe saba kaleessa geggeessaa waaqayyo dibee isa kaasee waame san jireenyaanis maachuur godhee adeemee dhufe amma immoo sokkuudhaaf gaafa jedhu Yaaqoobis akka abbummaa isaatti ol ba'ee taa'ee isaan eebbisee sireenuma sanarra ciisee hobbaafateedha sagalee waaqayyo seera uumaa boqonnaa 49 gaafa dhaqan ilaaltan iddoo kanatti immoo Museen 33 keessa deebii 33 kana keessatti adeemuudhaaf gaafa ka'u utuun du'in. Deemsa lafarraa kana xumuree gara jireenya bara baraa gara boqonnaa bara baraa sanatti adeemuudhaaf gaafa ka'u isaan eebbise. Maal godheedha yommus inni waaqayyo siinaadhaa dhufee se'eerirra akka bariitti isiniif hin ba'e tulluu faaraan gubbaadhaas isiniif hin ibse qulqulloota kumaatamaa wajjin ba'ee. Gara mirgaa isaaniittis ibidda seeraa isaaniif hin boba'ee erga jedhee booddee abboommi eebba adda addaatiin jaroota sana yeroo Museen eebbisu achi gara deemtanii argattu tokkoon tokkoon maqaa isaanii waame isaaniin yeroo inni eebbisu Roobeel irraa gaafa jalqabu maayidhaa Roobeen hin du'in jireenyatti hajiraatu jedhe leewwota isaan irratti kan ka'u duddisaa lafeen duddasaa hawaraanamu. Ol ka'ee hin dhaabbatin jedhee ilmaan Leewwii ijoollota jiran saba Israa'el waa'ee Biiniyaam inni waaqayyo isa jaallatu sodaa malee isa bira hin jiraatan akkamittiin eebba kana hundumaa eebbise eebba iddoo sanatti dhaqanii gaafa laaltan maal godhaa waaqayyo nama tokko gaafa dibee kaasu gaafa waamu gaafa muudu gaafa iddoo kennuuf. Lubummaa ta'uu danda'a tajaajila adda addaatiin ta'uu danda'a gaafa isa kanaan kaasu maal godheera jechuudha aboo eebbisuudha laayinii kenneera kanaaf laayiniin eebbaa suni jalqaba daandiinsa waaqayyo karaa kiristoos saaqe lammata eessatti geesse kan abbummaa abbootiitti geesse sadaffaa muudama afuuraa waaqayyo kan kaa'e poozishinaal isa jedhamu laayinii eebbaa sanarratu. Dhaqee kaa'e kanaaf Museen maal godhe saba sana geggeessee galaana diimaa hireeraa wanti dinqiin gurguddaan ta'eera waa humtinni godhe kun hundumtuu
macaafni qulqulluun geggeessaan akkasaa namni akkasaa kanaan dura hin kaane ammas hin jiru gara fuun duraatti sin kawwedhe haa dubbatu iyyuu malee ani sin geggeesseera rikardiin geggeessummaa kootii guddaadha waan hafuura hundumaa isinitti nan bifne dheennifne ammammoo kottaa isinin eebbisaa jedhe walitti qabe maachuu barbaadeetan daandii eebbaa waaqayyo karaa yesuus nuu qopheesseefis toleedhanii abboomamuun barbaachisaadha daandicha waaqayyo haal duree tokko malee baneedha. Nuyi amma akka jenna malee gatii balee fayyineenna yeroo baay'ee warri faranjootaas the choice is unchoice jedhu filannuchi filannoon qabu gatii malee toluma fayyineedhu garuu nuyi tolama fayyine waan baafne malee gatiin fayyina keenya irratti ba'een daa'uma addunyaa kanarraa gatiin isaan jiru isinii galeera bakka toluma fayyine jechuun akka cubbuu goonu miti toluma fayyine jechuun akka gadhiisii taanu miti gababiinsaa aniif isin kaffaluu gatiin dandeenyee fitu waaqayyo ilma isaarra kaa'e ilma isaa yesuustu nuu kaffale. Kanaaf gatiin nuyi fayyina keenyaadha qabeenyaan biyya kanaadha doolaariin ameerikaadha yuuroon awurooppaadha maanninni kan warra ingilizii kun paawundiin isaanii diinaarii warra kaataar isa kana bakka bu'uu hin danda'u warqeen biyya keenyaa bakka bu'uu hin danda'u buufitii tuun dhiyaatu ana fayyisuudhaaf gatiin kaffalame gatii salphaa miti. Indaa'um gatii malee fayyitanii duwwaa sadhatu cimsina malee immoo macaafni qulqulluun isin gatiidhaan bitamtaniittu jedha. Isan moom barbaannu malee nuyi baay'ee isa maaliif akka barbaanne jiraachuu gatii barbaannuuf isee bitamuu keenyaa han keessan miti isin jedhaam gatiidhaan bitamtaniittu jedhaam gatiin isin itti ba'e yaalloo miti jedhaam kanaafoo laayinii eebba waaqayyo karaa ilma isaa baaseefis availabilitiin of dhiyeessuun argamuun barbaachisaadha laayinii waaqayyo eebba karaa abbummaa abbootii keessa kaa'eefis bitamuun bakka laachuun iddoo laachuun daandii laachuun barbaachisaadha. Eebba waaqayyo karaa muudamaa karaa waamichaa keessa kaa'eefis namoota waaqayyo waamee waaldaa isaatiif kenne beekuun hubachuun barbaachisaadha inni kun eebbasa sadaffaadha maalifii warra akka kana bubbulan tajaajiluu nana baay'ee kan natti toluu fi akka wanjalanyaa maccaadha xiksii iddoo hundumaatiin xaqqasu garuu macaafa 66 sirriitti hin dubbadha. Kanaaf lafa akkasiitii jedhee asirajjiitti laxxafuun badaan rakkisu jechuu gooti natti tola isin iyyuu asirajjiidha maaltu na rakkisee anaan. Kanaaf anaa baay'ee natti tola warra akka kanaa tajaajiluun baay'ee dhugaama waaqayyoo baay'ee na gammachiisa kanaafitu inni jalqabaasa karaa kiristoos sana isaafis tole jechuun inni lammaffaa karaa abbootaati amma eebbi baay'een biyya keenyarra jiru kun. Jalqaba waaqayyotu biyya keenya keessaa iddoo dhabe ittaanee hangafoota abbootiitu iddoo dhabe sadaffaa irratti dibata inni kennetu iddoo dhabe abbius ta'e inni kaan ittiin mana ijaarrachuu ittiin makiinaa bitachuu ittiin beekamuu ittiin masraachii baala raayyaa lamaa qafii ta'uu ta'e yeroo tokkoon akkuma tasaa waggaa lama kan gara waggaa 10 hin ta'a. Akka tasaa walga'ii boordii jira yeroo sanas akkuma sammaa kanaa walga'ii boordii sana hirmachuu anatu geggeessaa isaaf jedheetanii daqiiqaa 30 hin qaban ture. Daqiiqaa 30 sana akkasumattiin hin dabarsu jedheetanii waaldaan tokko hin faarsuun dhaga'eetti dhaqee walitti lixe. Kuni gaalaa dhugaadhuma laa waggaa 10-12 ta'a. Dhaqee walitti lixeen taa'e gara tokko ammas daqiiqaa 30 sagalee waaqayyoon dhagaadheen dhaqe. Isa booddee akka tasaa namichi tokko akkuma diyaaspooraa akka paawulee kana. Nama biyya diidaatti dhufeedha na bukkee taa'aa quunnaa hafuura baafata in aadaatti hin taaneef inna anis tuman jedhu namoota muudamantu jiru namoonni muudaman suni geggeessaa waaldaa sanaa dura baala raayii sadhamu jechuudha kooteshanii keessatti baala raayiin yesuus ka kuwaaraa tokko hin jiru kanaaf warri kaanis raajoonnisii kana amanaa taa'a baala raayiin ka kuwaaraadha yesuus kiristoos qofa tokko hin jiru dhugaa waaqayyo dhugaadhuma waaqayyo yesuus kiristoos duwwaa bakka foon qabeessi baala raayiin hin jiru baala raayiin yesuus duwwaadha dhugaadhuma waaqayyooti kun kanaafitu dhaqanii muudama jiraa dhufanii akka jedhu afaan amaariffaatiin baegziyaabeer sa'unnaa baegziyaabeer aminaallahu baegziyaabeer sa'unnaa baegziyaabeer aminaallahu jedhanii hugumanii bira darbu salphinni kana caalu jira. Nama waaqayyootiif waaqayyootti nan amana nama waaqayyootiif waaqayyootti nan amana maqaa argachuudhaaf paastor abaluu jechuudhamuudhaaf raajii abaluu jedhamuudhaaf luba abaluu jedhamuudhaaf
ارغم ابلو يدمو داف قانونا ساوند دوكتريني برسيسا كوهارا دا چابسو قمنا نو ابارسي كن چالو يسجر جرالو با جرا isa kana bone mo farsene no e business ne illegal lilchine ganna chi ga fanjeru na michin su disit nebere kunna fura babachunza sabode gadi e ga fanna ge faddu ya wa qayyo biye kon dufe walda ke la faddu bararakina beku jede tan si wa qeffadaren ollite dur waldan ko foli gari urga kanada qabdi ammo waan birana agarsiifte jedhe maqaanni dhe maqaadhaun barbaanne safuu keessaniifisi duwaarsaa kanaafis jedhe nanniise jedhe gadi ba'e saboodde akkan baane namoonni na beeku way fakkaata akkan teenye afurri koo jeeqameera boora eera egaa kun waggaa 12 dura amma ergasii waaldaan kiristiyaanaas akkuma silanuu kadhatame hin cufamte lubonnis pastoronnis tajaajiltootis hoolonnis hin tamsa'an taadaa warraaksi kun alaa dhufe moo waaldaa keessaa ka'e tiyaaduun gatiin irra jiraatuudhaaf daandii erga gallakkifnee bubbulleerra erga dhukkuffannee bulbulleerra fayyaa nutti fakkaataa deemna malee baay'een keenya immoo waaqayyootti hin hirkannu ayyaanatti hirkanna malee ayyaanni nuyi dhaabannee ittiin tajaajillu jabina keenya hin agarsiisu lallabnee dhukkubsataan fayyee seexanni ba'echuun nuyi waaqayyo wajjin jiraachuu hin agarsiisu faarsinee nuu ta'e kadhannee nuu ta'e raajnee nuu ta'e galleechuun waaqayyo wajjin jiraachuu keenya hin agarsiisu inni tokkoof tokko waan tokkitti agarsiisa arjummaa waaqayyoo agarsiisa lammatammoo oo'anni saba isaatiif qabu agarsiisa utuu shaakalli waaqayyoo wajjiniin jiraachuu agarsiisa ta'e saamsoon akkasan hin salphatu ture wallaagna ragaa jirtu shaakalli waaqayyoo wajjin jiraachuudhaaf ragaadha utuu ta'e saamsoon dhaqe akkasan hin badu ture inniyyuu kan inni ka'e waa'ee mataa kootiif waa'ee rifeensa mataa kootiif waa'ee ija koo lamaanii si'a tokko na yaadadhu gaafa jedhu waaqayyoo isa kaase na yaadadhu jechuun nama kaasa ameen ameen kanaaf nuyi ala kana aadaan cimsabu kunis akka aadaa siriyaa dhufa abbootiin keenya isaantu nutti himuu danda'a akkasanas miti aadichas warra umuriin isaanii eebbisu bira keenya geggeessuu barbaada innis isas miti har'asan dubbadhu gatiin ta'eedhaaf giruu karaa baay'eedhaan luba gaaddisaanii fi luba tashoomeen waa'ee eebbaa dubbadhu gaafanaan jedhanii itti yaade si eebbisaa yoo ta'e inni guyya dhugurra nu coollibseera macaafni qulqulluun immoo waa'ee eebbifamuu yuu dhaqii himiin jenne waaqayyo akkasumatti waaqa eebbaati akkaataatti eebbifaman himi jedhe malee macaafni qulqulluun akkaataa karaattiin eebbifaman daandiittiin eebbifaman sirnattiin eebbifaman seeraaf heeratti eebbifaman waaqayyo dhaqiitii waanan isaaniif godhu itti naa himiin jenne waaqayyo dhaqiitii waa'ee koo itti naa himiidha miti ana beekaniidha miti dhegaayyo waaqayyoodha kanaaf eebba isa keessa jiru sanatu fide eebbasa karaa arfaffaatti argamu sana dubbadhee tan tokkotti dabalee gara gorobuutti dhufa inni arfaffaanii eebba waan biraadhaan utuu hin ta'in abboomamuu qofaan argamu inni silaa maal jedheera karaa kiristoosii jedheera miti eebba fuuraa eebba waaqarraa jireenya bara bara waaqayyoo karaa kiristoos nu eebbiseen isiniin jedhe inni lammataa ammoo karaa eessaa abbummaa abbootii keenya sirda dhalootaa achitti immoo maanneedhaan akka aadaa keenyaatti karra saaqiin iyyuu lafa abbaan jiruttiin eebbisuu abbootiitu eebbisaa jedheera inni sadaffaan immoo eebba karaa warra muudamtoota qabanii jireenyas qabanii maqaa duwwaa utuu hin ta'in jireenya wangeelaa jiraatan argamanii isa kana inni immoo keessa deebii boqonnaa 33 isiniin jedheera inni arfaffaan hankaasu kun immoo eebba karaa yoo akkam maal goone yoo hidda keenya babbaqassin yoo sa'aatii 24 soomne yoo akka waan meeqa taane karaa sana kan hin argamne karaa abboomamuu duwwaadhaan argamu waaqayyoof sagalee isaatiif waaldaa kiristiyaanaatiif sirritti waaqayyoon abboomamuu duwwaadhaan argamu inni immoo keessa deemii boqonnaa 28 irra isa jiruudha. Inni sun maaliin argameedha abboomamuu duwwaadhaan mee ilaala
ilala sagale waqayyo gofta ke sani gari gotan yo dage sani abbommi isa ane harra isin abbomu gari gotani yo egdan waqayyo goftan ke san sabawrakan hunduma gararra isin olcha sagale waqayyo gofta ke sani yo dage san bikun hundinu isini findufu isinin qaqqabas maltawdan abbomamu duwada agawdan tolejechudan waqayyof dubbisatif waqayyof sagale satif waqayyof abo satif waqayyof ango satin tolejedani abbomamu amma barasiyana sera waqayyo ke saqabsani of galchutun tain waqayyon haqaqani gere fedo fit fidut namijal qabaya isake se ebbamiti نجل قبامان نري سكرا واقيو كرا المسا كرا كريستوس نو ايبس لما تكرا ابو ما ابوتي صدفا كرا مودم مودم توتا ارففا منمم تزن نا ايبس واقيو يدي كلكاتو كان ايغتونن ايبن بربادن مجد جرينيا واقيو ابومم واقيو بيتم توليجد سغلي ساتيف تولي كانجد isa tsafame kunundum kana duwamiti kan tsafame nes jiraachutun tayrak nigenya tsafame jiraachu lamitire mitire amanu isa tsafame jira nevin nes tsafame netira barra isa barra yom jiraachu yujalqam yom tolejechu yujalqam karaganati vinkun moyesanufa waqayyof bitamu waqayyof jiraachu waqayyof addabau waqayyon tole eye jecha duwaadhaan utuu ta'in gochaan ta'uudhaan kan argamudha. Kan argamudha. Dubbii koo gara golobuutti dhufa. Faarsaa 133 lakkoofsa tokko kaasee obboloonni walii wajjin yoo jiraatan akkam gaariidhaa'edha. Tokkummaa obbolootaa keessa eebba jiru. Tokkummaa obbolootaa keessa eebba jiru dhannimmo. Lafa walgayii arra chaanaaliin tokko tokko waaldaa bakka bu'aayiru namoonni tokko tokko maaliif nama tokko argeetan maaliif waaldaa kiristiyaanaa haftee har'aan jedheen maalanoo paaster tureeraanaan jedhe namichi waaldaa isaa sinitti mannennaani yeroo sana tiivii Joshuaatu fooniin jira sagantaama tiivii Joshuaa laayibii sanbata guddaa mana taa'een hordofu yoo ta'e dafinoo gaafan hojii dhaqunaan milkaawwedhe kanaaf waaldaan kiristiyaanaa maal ta'e jechuudha isa bakka bu'eedha eebbaddoo kana jiru. Dhugaadhuma waaqayyooti kun waan itti dabala tokko soba tokko intiniin taane macheem yaa'u maqaa maggallatii maqaa beekumsaatiin maqaa namaa dha'uun hin barbaachisu malee nama maqaan isin itti himuu danda'udha. Soba kan hin qabne jechuudhaaf namitti kun sobduudhaa yoo itti taatan akka adda baafattanii maaltu na rakkifnaan immoo soba iddoo kana dhaabadde. Alattuu dinne irraa immoo iddoo kanatti sobna. Innaa achi waaqayyo eebba kaa'eeraayidha. Innaa gaafa sana akkasin jedheen nama sanaan lakki ati waaqayyo wajjin wal dhabaa hirtaa innaan waan naa ta'aa jiru ati hin beektu ana beekaa dhiisi paaster naan jedhe. Innaa gaaf tokko gaafa chaanaalii hun dhaabbate maal ta'areen jedheen. Isa gaa waaqa beekaa akka tasaa Joshuaan hin sokkee wal argine dhiyoo akka minnaa waaldaa dhaa galuutti hin jedhane maatii isaa fe'ate maannina isa yeroo sanaa iyyuu qalbii jijjiirradheen finneedhe innillee gaa carraa argate. Baay'een immoo carraan arganne. Baay'een immoo carraan arganne baay'isa wayii qalbii jijjiirrachuu warri diddanii qoollifattanii adaraa waaqayyoo sanitti nima carbii jijjiirrachuu namni baay'een bo'een argatu waaqayyootu carraa namaa kenna maqaan waaqayyoo ulfaatu kan carraa namaa kennu isa kanaaf obboloonni walii wajjin jiraachuun achitti waaqayyoo seedha jireenyas eebbas hamma bara baraatti maal godheera abboomeeraayedha taadaa. Egaa eebba waaqayyo inni tokkoffaan eebba karaa kiristoos argamu inni lammaffaan eebba karaa abbummaa abbootaa argamu inni sadaffaan eebba karaa muudama muudamtootaatiin argamu inni arfaffaan eebba karaa waaqayyoof dubbiisaatiif tole jedhanii abboomamuun argamudha inni shanaffaan immoo eebba walii wajjin jiraachuu tokkummaa hiriiroo fellowshipii walii wajjin waaqessuu wal barbaaduu gadda walii tokkummaa walii kadhata akkasii kana hirmachuu keessatti argamudha kanaafoo. Eebbota kana shanan argachuudhaaf maala goonu
قبطي كويس دوما افيسون بوكون نافريت دي بي اني قالوني نافوسين انجر رمتيد اما قالان جرا سنينيس غلچوداف افيسون بوكون نافور لكوفس توكو كاني دني هايلال يرو مالك كنيتو اكمتين اكا وانت كون سرتون الرجرات اي بوتا كنشنن اغا غربران باي جراجراچو ملو انا مهر افينتو كنينجرو كم بوراتس باي ساون ديدا برسيسا انتني تاود اسجد ايكانن يادي وروتا كنغتي تاني داملي هدون جراچو دندو باي اجرا انغرو غباب سيما وروتا كنا دوبچو دبرباد اكجدا اغا انواع اوجي غوف تاتيف هدامي كننجر وامتش اسا اتوامامتن سناف اكتاوت اكجراتن اسن ننغرس غدوف ديبسو غرامو ماون دومان اوبسانس ولي وجنجرات جاللانس وليف دندا هدا نغاتين توكم ما فورا قلقلو اوفركتي ايجاتشود اف لما اكما ابدين وامتش ان اسن اتواممتن توكيشتا ان نتوك توكون جتاني افوري توك توكون جتاني غوفتان توك توكون جتاني امانتين توك شوبان توك واك ايوف ابا وانون دوما توكيشا ان وانون دوما الرجرة وانون دومان هنو جتا ادوون دوما جرس يرون قبو واي توكما كان عدو بچولا ملي توكما انتور بدوتك انكوني توكما ترينيتي توكما اكليشيا يوكان ان اكريستوس توكما ساوند دوكتريني هندي امنتي هندوما كان كاسا اسان كون هندومتو كان اسان ايب وجران سنة ارغتشودان دينيو غدوف ديبي سودان غرامو مادان جاللان كان اوفيتون تاين سكاني الالو داف اوفيفتون تاين وليف جراتشودان اكتا اي سغلين واق ايود اكون انا في سنتيما كان افي يو اي بكين يكو توكمان كين يكو اي بدوغا اكتا او داف جرين يكين يدوغا اباتشو قبا اي ججمودان God of Debi Sudan, Angafota, Kabajudan, Ajelumaf Kulkulumadan, Jalalan, Kanit Ebifam Nuakatao, Wak Ayo, Hunda Kenya Nuagargar. Said again, Wak Ayo Nufa Ebisu, Ulfada. God don't call it Doti, Torati Debi Nuchurakarato Komo. Waqayyo kanaaf karaa toora eebba ani waan haaraa tokko baradheera isinis akkasuma jedheen yaada waan ta'eef kun waan toora gadhiisee fi tarii abaarsa amma jiru kun dhufeela waaqayyoon karaa kiristoos inni fide isa wallaaluudhaan abboota dhaga'uu dadhabuudhaan abbooma mudiduudhaan sagalee waaqayyoo dhaga'uu dadhabuudhaan toora kana waan gadhiiseef abaarri kun nutti dhufeela waaqayyoo sanatti nu deebisu waan barbaaduuf yeroo iddoo kana teenyu adaraa isa dhuma irratti isaan dubbatanii gadoof deebisuudhaan garraamummaadhaan kennuuf miti fudhachuudhaan ateenyu waaqayyo dhugaa baay'ee sinaa eebbisu paaster ulfaadhaa sagalee guddaa tooratti nu deebisu nuuf iddanii dhuftanii yeroo keenya wajjin deemuuf akka nuu ta'utti waan lama tokko dubbadheeni sagantaa dabarsaa jalqabaa warra TV Mo'aa nimoonaanfaa waamneerra asin jiran ta'e jiru ta'e hin barre akkasuma warra TV kana hogganan boleessa keenya nimoonaa Dr. Gammachiisi yeroo hundumaa lafa sagantaan kun qophaa'utti baasii tokko malee nu wajjiniin dhaabatu waan ta'eef meesiyaa takkaa nuuf eebbisaa isaanii. Akkuma kana immoo waldaa amantoota Oromoo Finfinnee waldaa kanaa barreen gaddaas baranas asitti gaggeessinee yeroo darbee waldaa guutuu wangeelaa finaansiitti ture gaggeessitootaaf hojjetoota waldaa kanaas yoo tokko nuuf eebbisa. Isiniinis waan nu dhageessanii dhuftaniif kuni waladabuu siin qabu miindaa walirraa kutuu siin qabu sagantaan kun sagantaa jaalalaan olii wajjin adeemnudha.
gasa ganta kana mo yada kana mullata kana kan kisa saka e bulisikenya luba ta shomeda lubita shomen saganta kana kakana taka gigifa mufiga itidama erobaye siyata kasa se bifnure amma kana tansine ero kadata firo e bati saganta kana mo kana yegnu abba mullata njidina wanjeni fam maraka chutike wante amara kacuti ya di kun kisa sarfi saganta kana kanjel ka be ta shi da wanti fi ne aba mulla tana ni se jula raga se ka ya da ko ka se re da qurban kanaf lo ba sho me che su fe ni mo ka wa ka yu sa kisa ka et e baf kana na nu ge gisa lo ba che skotta